Gizee rafus, gizeen ka'us, gizeen nyaadhus isaan qofa laala. Hacaaluu kiyya. Asirratti gootawwan kan wareegaman. Asitti immoo Daadii. Asitti immoo Jaal Marroo. Achi biratti illee Jeneraal Waaqoo Guutuu fi Abbaa Jifaar ni jiran. Isaan jaalanna. Baga nagayaan dhuftan duraan dursee. Saniifuu warri maakiin Abiyyii ganaa namoota 6000 kuma meeqa isa? Nama meeqa turan? Namni na laalee irraa badhe. 65,000, namoota 65,000 waliin gootowwan kun na waliin ta'anii geema san waliin ta'uu keenyatti gammadeetiin jira. Keessaafuu Hacaaluu Hundeessaa na waliin ta'uu isaa, guyyaa geema kiyyaa na waliin ta'uu keetiif galatoomi. Na waliin taa'uu isaaniitiif, isaaniin akkatti faayamee taa'uu kiyyaan hedduu gammada. Guyyaa geema kiyyaa isaan na waliin taa'uu, gootota kiyyaa. Diina na jibbuu fi na jaalatu, kana jibbus kana jaalatus annin jaaladha, garuu kan isaan arkee gubatulleen dirqama waan laaluu qabuuf dirqama laalee jechuudha. Dirqama waan na laaluu qabuuf na laalee isa. Haaya, badaboo jee qaalichi. Okay. Amma kara itti aanu deemnaa. Dura suuricha ilaala. Dura Anni, welcome, baga nagaan dhufte sanyii koo. Okay, suuraan garagalee jira waan ta'eef qoy, akkana ta'uu qaba jechuudha suurichi. Natti fakkaata. Amma suuraa jira. Suuraa Abiyyi as jala godhatteettanii eeydanii ወይ በጣም ነው እኮ የሚያሳዝነው ግን hin mul'atu. Okay. Okay, amma akkuma duraanitti itti fufna. Uummata kiyya kabajamaa fi jaalatamaa, saba koo Oromoo, amma as jalatti barreessitan. Eenyu gootawwan lubbuun hin jirre isinii galee laman as bira qabadhee dhufee, arra laman qabadhee dhufee lubbuun hin jiran. Gootota jaalatamaniif kabajaman akka malee uummata Oromoo keessatti. Isinii galee mee eenyu? Okay. Eebbisaa Addunyaa. Leenjisoo. Leenjisoo hundi laala, amma as keessatti gootonni hedduun ni jiran. Leenjisoo Alii Diigaa Birraa. Hundi Abishee hundi isaaniitu asirra ni jira waan ta'eef mee gootota hedduu asirra jira. Okay. Alii Birraa. Harkattee jirta Alii Birraa keessatti. Oh my God, anuu ibsa argadheetiin jira jechuudha. Alii Birraa. Dooktara keenya kabajamaa fi jaalatamaa, kabajaatu si malaa. Akkanatti ganamaa fi galgala asirra godhadhee isa laalaa isa bula bakka. Dooktara keenya kabajamiin jiraadhu, si jaalannaa, Rabbi rahmata siif haa godhu, si yaadannaa, si hin dagannu, yoomillee si hin dagannu, si jaalannaa, hangafa artistoota, beekaa, barsiisaa, waa hunda ati nuuf, si jaalannaa, si kabajnaa. Thank you so much. Okay, galatooma. Ammas tokko hafe garuu, galatoomi eenyuye. Ammas tokko hafe, ammallee tokko hafe. Okay, eenyu mee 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 itti aansa? Hacaaluun ni jira bara, kunoo Hacaaluun ni jira, gootoliin hedduun ni jiran asirratti. Hacaaluun ni jira, Eebbisaa Addunyaa, Usmaayyuu Muusaa barreeffamanii jiran. Kunoo. Aha. Kunoo jaalatamtootaa fi kabajamtoota kiyyaa, akkuma yaaltanitti akkana fakkaata suuraan isaanii, gootota keenya. Isin hin dagannu, isin jaalannaa, seenaa keessan hojjechuudhaaf as bira teenyee jirra. Waan uummata keessaniif, sagalee uummata keessaniif ta'aa turtan, nuuf jecha rakkattanii, nuuf jecha waan meeqa taatanii, nutillee akkuma uummanni Oromoo amaanaa natti kennateetti amaanaa gootota kiyyaan hin baadha jee abdiin qaba. Isinin jaaladha, isinin kabajaa, yoomillee isin hin dagannu, isin onnee keenya keessa jirtanii, isin jaalanna jechuu barbaada. Thank you so much. Akkam fakkaata? Akkam laaltan? Akkam laaltan? Hmm? Abdii qopheemii. Wanni hundinuu ni dhufa. Garuu suuta suutaan. So akkam laaltan? Hin bareedanii? Hin bareedanii? Ilmaan haadha takkaa, ilmaan abbaa takkaa wal biraa hin bareedanii? Ilaalame. Hin bareedanii? Ilmaan haadha takkaati, ilmaan abbaa takkaati. Tokkummaan akkana fakkaata. Akkana amma suuraa isaanii hojjedhe kanatti. Isini galee? Suuraa isaanii, suuraan kun waa hedduu ibsuu danda'a. Anaaf suuraan kun akkaataan inni itti koba kobatti hojjechuun hin danda'a. Garuu wanni akkatti hojjedheef tokkummaa naaf ibsa. Suuraan kun ilmaan haadha takkaa, ilmaan abbaa takkaati isaanii. Isaaniifuu akkanatti hojjisiisee jechuudha. Okay. Amma yaada gastiitiin fudhadha. Gastii seentanii yaada keessan kennattanii jechuudha. Okay. Let's go. Okay. Akkuma duuba fuulduraa fi wal duuba jirtanittiin isin galcha jechuudha. Namni seenee jira? Maakii, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Namoota hedduu ergate akka wal duraa fi wal duuba jirtanitti, so daqiiquma takka takkaa namoonni hedduu yaada kennachuu waan barbaaduuf yaada kennatanii akka ba'aniif, okay? Okay, akkami, nagaa keeti? Nagee wallahi, alhamdulillah. Akkamii, surprise isin godheetiin jira? Dhugaa baay'ee galatoome, nuuf jiraadhu, atillee umrii dheeradhu. Baguma Oromoo teenya taate. Abshir, abshir. Subii immoo fayyitee? Abshir. Subii liibirraan ture eeggaanu taate. Subii hoggaa Maal? fe'amtu isaan liibirraan si bira turaadhe. Wayyaayeetiin jira, alhamdulillah rabbil alamin. Okay, Baga yaada Rabbi keessan si dabarfadhaa, namni akka hin aarre. Kaatumaa kishaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam, nagaa? Ayyaadha, alhamdulillah, galata Rabbii. Fayyaadha. Maasha Allah, tabaarakallah. Yeroo akka kanatti suuraa gootawwan kan lubbuun hin jirre yaadatteeni akka waan jarra jiranutti fudhattee dhuftu baay'ee tokko nama gammachiisaanii. Kaayyoon ati qabattee dhufte kunis immoo akka inni galma ga'u inshaallah Rabbii gaditti abdii sirraa qabnaani. Galatoomii. Itti aansuudhaan xiqqoo siiwanni akka yaadaate malee akka dhuunfaa guyyaatti mitiini. Suuraan gootota hundaa utuma jiruuni, dhiifamaa waliin, garuu kana yaada kanaan siif kaase, suuraa lubbuun hin jirre keessaa gootota Sagalee? Ah? argeen jiru, Rabbi rahmata isaaniif haa godhuuni. Sagalee? Ah? Suuraa abbaa Jifaar Argeen jiru, Rabbi rahmata isaaniif haa godhuuni. Sagalee? Ah? Suuraa abbaa Jifaar Argeen jiru, Rabbi Kunooti bifa tokkummaatiin, bifa jaalalaatiin gaafa kunooti bifa tokkummaatiin, bifa jaalalaatiin Jimmaan akkasitti wal lalan, akka tokko taataniif, akka wal jaalattaniif, ilmaan haadha takkaa, ilmaan abbaa takkaa akka taataniif akkatti hojjedhe ni jira. Okay, agartee, bikkaatii hin geenye, bikkii hin ga'u malee akkam godhama? Mana jireenyaa sana, mana jireenyaa, mana footoo, mana suuraa qofaa godhee hin jira. Dhugaatii jiraan mana hin jiraatu hundi suuraa, suuraan mana baxabbaxee hin jira. Eessa kutanoo? Gastiin maal ta'eeti? Okay, ammallee akkasumatti isin naqaa. Shugguuti, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Baga jiraattee, baga nagaan dhuftee. Maal jechuun barbaade? Dhugaa dubbachuudhaaf Ati waan takka dubbachuu barbaada. Ani akka mataa kiyyatti networkii kiyya sirriin jiru. Sirriidha, sirriidha, nagaama. Okay. Akka mataa kiyyatti goota kanaa hafe, goota kanaa hin hafne naan hin je'ina. Okay? Maaliif ani akka mataa kiyyatti akka mataa kiyyatti hojjedhe waan ta'eef, wanna hundaa'u dura isaa agartee qofa hin murteessin, hanqalumaa waa obsuu danda'u qabdan, waa laaluu danda'u qabdan. Okay? Kun akkas, kun akkas jechuun hin barbaachisu. Hanqaluma waan takka dura isaa qofa osoo hin ta'in dhuma isaa laala. Dura isaa gizee eegalame ustanii duuba isaa laaluu qabdan malee ustanii wanni je'inaadha. Hunda keessanuu isin jaalladha, isin kabaja. Akkanumatti ni jira, wanni hundinuu hundi isaaniitu ni jiran. Okay? No, gaaffiin isaa ifa sii ta'eera, mucaan amma bahe sun. Gaaffiin isaa suuraan Abbaa Jifaar maaliif hin jiraannidha bara. Miti? Maaki, dhiifamaa waliin, networkiitu na buuse. Hayi. Okay. Guddaa tokko galatoomii, akkuma ati jette bakkatu hanqate jennaan hin argineeni. Dheengaddas immoo ijoolleen qeeqa baay'een kaa'aa ture, beektaa. Kan silaa paartii waan fedhe fedha keetii waan deeggartuuf nama jaallatanuu fidanii dhufu malee nama hin jaallanne fidanii hin dhufanuu, beektaa. Gadda girri girri keessa turte. Galatooma isinillee. Thank you. Galatooma. Girri girri san keessa busy sin goonu jenneeti si dhiisne. Har'a leencis ka wal horu haa ta'u. Namni eessa gayyaasa? Maaltu maal ta'e ni jirtanii? Gastiin kee beekne sirri hin jiru. Beene wallahi, copy link godhaa. Nama itti heddummaate. Nama itti heddummaateen si'a. Gastii nama 80 wayii ergata. Akkamitti duraan akkanan turre, amma akkanatti, akkamitti akka akkana ta'e hin beekne. Mee hundi keessanuu. Maqaallee amma shugguxii irraa gara kilaashiitti ol guddisi ammati. Sagaleen kee hin jiru. Sagaleen hin jiru, hin jiru sagalee. Copy link godhaa, tap tap. Akkaataa natti bilbilaa na eegu jiranii, ijoolleen asliin faanii natti bilbilaa jiranii, yaada keessa Ayyee, ayyee. dabarfadha, abdii si dhagaan jira. Ayyee, bakka fira ayi, lakki, bagaa milkooti jechumaas ayyee. Malee homaa wanti Galatooma biraan jiru ayyee. keessanuu. Ayyee, Naa nagaatti, jiraadhu ayyee. atillee, galatooma. Hayyee, nageenya. Ayyee, ayyee. Hayyee. Maa jijjiirtee uffata? Maali? Maa jijjiirtee? Maali girri girri? Uffata isa sana maaliif jijjiirteen sin jedhe? Girri girri si dhiisuun hedduu Uffata sana raachaan. Haajaa tokko deemnee dhufnee sanumaaf amma kana uffadhe jechuudha. Maali uffata Pirezidaanti Maammee! Maammee! Rakkoo qaba. Dhumayyuu nan qalladhe. Aboo, waan dijjaa gaaftoon networkuu haa isaraam. Maal jijjiirtee? Networkiin hin jiru Itoophiyaa. Guddiidha kun. Aslii, mucaa maaliif assaqa? Maammee! Maammeen gurraan hin dhagahu, asli dhiisi bannaati. Maakii qabu. Maakii. Maakii, pirezidaanti Maammee beektaa? Pirezidaantii Halo. maamii. Oo. Ah, Maakii, yeroon sitti dubbadhu Ayya. deebistu moo? Akkam nagaa Eh, siin naa bilbil. jee jirtamii? Maa oolina wantoota qaba. Maal rakkoo ammaa eessa Baay'ee bakkee? bareeda. Maashaallah. Ah, Maashaallah, baay'ee bareeda. Galatoomna. Thank you. Maali? Aboo, namichi eessa dhaqe kun? Maa assaqa mucaa maan baastu Mee yookiin? ani mudeetara sirra kaa'ee jira. Ani Wala inni waraalen. Michuu. Naa dawwali hundaafuu. Jarri Michuu, thank you, galatoomna. dimite sonkee jiru awadaa. Raaju, Wayye. Maa Raaju. mucaa ayyaata? Raaju, Maki. Isin hunduu baay'aatanii walitti deemna, kun namichi achi seene socho'aa hin jiru, tokko hin dide. Baay'ee Raaju. Maaliif isa baasuu Makiko እኔ አምሮብሻል ደግሞ አገቢት galtan. Raachuun gurbaa biraa bahi kootu yaani ka. Raachuun si jaalata beekta. Warri osoo asirra live irra osoo hin jiru agartan silkiin irra hin bilbilinaan adda muramuu jira, sagaleen kee dhaga'amutti hin jiru. Basmarii ati kaan keessa maan kaatin? Sharee walirra bine keessa. Ni cufamtee bar kanaan bansiisa siimni cufamtee jirti. Raachuulleen gurbaa biraa bahu wallaalemu. Wayne Raachuu. Inni kophaa jira. Kun amma beekaalichi bira. Maal inni baasu wallaaleeti. Kadhatee aara gudii isaa dhaggeeffadhu. Raachuun jaan kadhatee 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 baasa jaan birraa baasuun beeku inni. Allah yaa kaaliqa koo. Na dhibaaba. Maakii haadha koo maal ta'u maal taane, alhamdulillah, gan qaba. Warra seenaa dhoksee nama galabbatu maal taana? Kunoo bar as kophaa isaa jira dhufee. Waa'ee ati maal lama matta silkii kee gattu qattee keessaan baatu, Raachu. Aboo, kun waan takka hin beeku, kalaas dhiisi, bakka hin beeku. Maal ta'eetisa? Ati maali qaallicha kadhattu? Hin beektu akkana gattu ixee. Raachuu, araadaa ta'e ati malee. Gizee namni baay'ee jedhe namatti Maali? waatin achumaan gattu qaddu silkii kee biraa utaal. Ay, ba'uufan ture bar. Miskiina Aboo, naazilsiise. si dhageenye jira, kadhatu jira. Maal si azalsiisa? Itti ergina kabajaan seenuu dide, maal maal isa Miskiina, azal? miskiina, miskiina asliiko. Situ mucaatti taphata. Mucaan gaaf tokko bara darbe bar pirezidaantii keenya ture. Maal godharee an harkise hidhide. Ah, mana caatii qaba siintini Boolee Mikaa'el irraa mana caatii qaba. Okay, duubee irraa fudhachuufi. Ay miti, ani waan iddoo akkanaa Oromoon hin dabbaramaan na iddoo akkanaa hin deemu baay'ee. Nama sadaffaa eenyu galchuun. Nama natti hime. Wooyyee Mikaa'elaa ko, lubbuu ko. Maakii. Silkiin na seenee, dhiifama. Rakkoo hin qabu, maakii ko. Homaa rakkoo hin qabu. Yoo barbaadde silkiillee haasa'uu dandeessa ishii. Eenyu bilbile? Nama sadaffaa laas gabaa ሶስተኛ. Eenyuun ilaaltaa achi garagaltee achi garagaltee? Raachuu, nama sadaffaa achirra laali fidimee, namni dirfii jiru jira. ቆይ በእናትህ ቤተሰብ ጉዳይ qaban irratti waa'ee keessa eenyuun siitaa siitaa እሺ እሺ gifti koo siitaa nan ani qabdi akkasii eenyu bilbile garuu gaaddisee? Namni 2000 asirra jirtan kun Aboo, lammii jaan koronaa wara. ጨማለቂን አትጨማለቅ። Dhageessi asli. Dhugaa jette. Xiqqamaallaqee. Dhugaa jettee. እስቲ እንግዲህ akkam akka ta'u ilaalla kaa walumaan. Dhugaa jettee. Wallahi. እስቲ እንግዲህ anis fira koon gashadha naman barbaade. Darba. Nan barbaade. Fira maaliin qabaa miti. Dooktar Abdusee, situ fira kootii gali. Dooktar. Dooktar, na dhagaa jirta taanaan dooktar. Doktar si jammar si malee doktaran beeku ani gali. Kanaaf fira biraan qabu. Dhiifama si gaafattu malee hin dubbisin. Hin dubbatin hin dubbattu. Sirreetta. Qoftan. Abdusee gali. Aramaan sin hin sassabinaan hin dubbadhu. Ee. Doktar, situ fira kooti gali. Naata karaa akkartu sirreettee deemte. Maakii gurbaa kana biloo godhi isin hin jenne? Kamiinni? Raachuma maal jettanii kana? Ani addunyaa tanarratti buloo gisee nama godha akka nama du'etti nama irraanfadha. Buloo godhaan hanga yoo manguddoo wali baatee buloo keessaan baasu saniif hin badhiise. Malee silaa dur hin dabarse. Maa amma nan gooture? Amma na godhu. Anas si dursayyuu si durseen bilook si godha. Kunoo siif tasaa akka yaasli. Ana bilookii godhayyu. Amma godhiin naan jechaa jiru hiriyoonni koo. Isin naan jennaan hin beektu miti ani wanti naan hin godhiin hin jiru baay'isee. Garmaamu tola. Maakii raachuu aarsitee jirtaa dhiifama gaafadhu. Maaliif hin dhiifama gaafadha? Warra seenaa dhoksee nama galabbate maal taana akka taanu taana. Amma Akka taanu durriyyeen taana. lamaan gara tokko abbaa